الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فيا أمة الإسلام، أحييكم تحية الإسلام وتحية أهل الدنيا في الدنيا وأهل الجنة في الجنة. Salaamtaa takkaan jechuu barbaade. Salaamtaadha gartee warri addunyaadha addunyaa keessatti gartee warra Rabbitti amaneen jiru. Salaamtaadha gartee warri Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jannata kanneef warra jannata keessaatiin jiru. Dhiiroo, salaamtaan san maali jechuun keessan hafan ol hafu. Kanaafuu salaamtaan san tami? Wahiya assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Salaamtuma gartee irraan tana waliin jechaa jirru kana duba. Fayaa ummata al-islaam, yaa ummata obboleeyyan keenya islaamaa, yaquulu Allahu tabaaraka wa ta'ala fi muhkami kitaabi, Rabbiin keenya quraana isaa keessatti maal jee? Fadhakkir fa inna dhikraa, yaadachiisimee wal yaadachiisuun kun tanfa'ul mu'miniin, nama Rabbitti nu amanan ma fayyaddi jee. Idan ummata al-islaam, wa yaa ukhti al-faadila wa yaa akhi al-faadila, yaa obboleettii kiyya kabajamtu, yaa obboleessa kiyya kabajamaa, Rabbi subhaanahu wa ta'ala radiya laka al-islaam wa radiya lana al-islaam, islaaminaa nun jaalatee sin jaalate. Fataqabbal bisalaamin, gammachuudhaaf nagayaan qebali. Fa'amal maa jaa fil qur'aan, waan qur'aana keessatti dhufes dalagi. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam, khayrukum man ta'allama al-qur'aana wa 'allama, irra caalaan keessan nama gartee qur'aana Rabbii baratee waan barate san duba gartee obboleessa isaatiin gahe je. Fakam nasma'u al-aana min al-aaya, fakam nasma'u al-aana min al-hadiis, hadiisa irraa hedduu dhaga'u jirra, qur'aana irraa hedduu dhaga'u jirra. Falnad'u ikhwaananaa ila tawxiid, gama tawxiidaa, gama diin Rabbii obboleeyyan keenya haa yaamnu. Waajibun alaa kulli muslimin an yad'uu akhaahu ila tawxiid, obboleessa isaa irratti dirqama ta'a obboleessa isaa yaamuun. Idan gartee irraan tana waliin dubbachuu barbaadu mawdiican qaliila, mawdii waa xiqqoo tokko duba, mawdii'a gartee fiihaa achi keessatti min alxikma, xikmaan jirtu ja'a. Gaaf tokko duba gartee guyyaa tokko biyya Bagdaad keessatti gurbaan tokko nama naggaadee ture. Wayita gartee osoo naggaadummaa tana naggadaa jiruuti karatti shiftaan qabde duba. Wayita shiftaan karatti qabdu kana qabeenya isaa akka jirutti irraa fuudhan. Wayita qabeenya isaa irraa fuudhamu ka'ee duba gartee gama mootii biyya saniitti kute. Le'anna mootiin gartee yeroo wanni itti gaafatamummaan qabu maali? Nama gartee qabeenya namarraa fuudhame dirqama duba nama san wotaaddara itti godhee haqa nama kanaa baasa duba. Mootiin kun mootii Islaamaati. Fazahaba haza rajul ilaa baabil malik. Gurbaan kun eega duba gartee qabeenya isaa irraa hatamee booda ka'ee mootichatti himatee maallaqa isaa kana baafachuudhaaf kara mana mootii kute duba. Falammaa jaa indal baabi, okkuma gartee ulaa bira dhufe, xaraduuhu junuudu. Wotaaddarri gartee duba mooticha kanaa isa oofan duba. Inda haadaa duba gartee kana biratti gurbaan kun dhaabbatee duba wayita isa naquddan baatii meeqa guutuu deddeebi'ee deddeebi'ee duba gartee mooticha bira gahu, lam yara xariiqal wusuuli ilaa dhaalika almalik, karaa gartee ittiin mooticha bira dhaqu duba hin arganne duba. Inda haadaa wayita kana biratti dharat fi halli waan kana duba gartee akkamittiin mooticha kana bira dhaqee akkamittiin waan kana duba firraa fudhachuu qabaa jeetu duba mala yaaduu eegale duba. في يوم من الأيام، guyyaa tokko duba gartee يوم الجمعة، guyyaa jumaadha، والملك في المسجد، haala gartee mootiin masgida keessa jiruun، فدخل الباب، masgida imma gartee duba wayita masgida kana namuu gartee duba ni seena duba. فعندها duba gartee feemmaan tana ol seenuu deemu kana، فقال، maal jee duba? يا أهل بغداد، yaa warra biyya Bagdaad jeeti. صاح هذا الرجل، gurbaan kun duba gartee sagalee ol kaasee lallabee iyye duba. فقال، maal jeen? اشهدوا علي يا أهل بغداد ما أقول، اشهدوا، waaniin gartee jechuu deemu kana kottaa dhaggeeffadhaa duba jeen. Waaniin jedhu deemu kana dhaggeeffadhaa jee lallabe gurbaan kun duba. Wayita lallabu gurbaan kun، فقال، maal jee duba gartee? كلمة لم يقلها قبل، kalimaa nam tokko isaan duratti je'een beena jee duba. وهو، maal jee duba kalimaan san? أن لي ما ليس لله، wallaahi na biratti waan Rabbiif gartee duba hin jirreetu ta'e jeen duba. Ee gartee waan Rabbiif hin taanetu naaf ta'e jee duba gartee. Ee waan Rabbiin gartee subhaanahu wa ta'ala hin qabnetu na biratti ta'e jee duba. وعندي ما ليس عند الله، akkasumattis na biratti waan Rabbi bira hin jirreetu na bira jira jee duba. فتعجبوا، ni ajaa'iban duba. Lama jee duba: وعندي ما ليس لله، وهو أن لي ما ليس لله وعندي ما ليس عند الله، na biraa sammaas akkasumatti waan Rabbi subhaanahu wa ta'ala isa bira hin jirre na bira jira jeen. ومعي ما لم يخلقه الله، na biratti duba waan gartee duba Rabbiin hin uuminitu na biratti jira jeen. فتعجب من هذا الثلاثة الأمور، amri isa gartee قولا، jecha gartee sadeen ja'a kanarraa، فتعجب، ni ajaa'iba duba. Afuraffaa irratti maal jee gurbaan kun? وأحب الفتنة. An nama gartee fitnaa jaalatu tokko jeen. Wa akrahul haqqa, nama ammallee haqa jibbu tokko jedhe duba. فتعجب الملك والمسجد في ذلك الذين جاءوا المسجد تعجبوا من هذا الرجل قوله. قربان بقرتي جسار أجابا أحب الفتنة، فتنة جلدة، وأكره الحق، حقا جباد بقرتي. وأشهد بما لم أرى، waan hin gartee hin arkin ragaa baha, nama gartee waan takka hin arkin ragaa bahu jeen dubaan. وكذلك وأصلي بغير وضوء، أما اللي قرتي وضوء ملتين صلاة جين دبا. فتعجبوا منها، دبا قرتي إرى أجائبني، فأمسكوا هذا الرجل عندما خرج من المسجد. وإذا قرتي من أبوه ديما gurbaa kana qaban. Amma duba gurbaa kana qabanii wayita masgidaa deemu yaa'an haanii fudhanii deeman duba. Wayita mooticha bira geessan, mootichi bidaa jee. Wayita mooticha kana bira geessan، فتعجب منه الملك وقال له يا jecha kee kana irratti. فقال، maal jedhu gurbaan kun؟ سرقوا مني قطاع الطريق كل متاعي وكل مالي. Bara gartee shiftaatu maallaqa kiyya waa inni hin qabuututti narraa fuudhee jeen duba. عند ذلك maal jeen duba؟ Eega maallaqa kee kasirraa fuudhame sanis siifin kafalaa, siifin wanta ja'aa, mee gartee waan jette san duba guutuun naa himii jeen. فقال، maal jee duba jechiin gartee duba؟ وأن لي ما ليس لله، waan rabbiif hin taaneen qaba jechii gartee, waan rabbi bira, waan rabbi gartee hin qabneen qaba wanniin ja'u san duba gartee. ولي زوج، an jaartiin qaba، وولد، ilmoon qaba duba gartee duba, rabbiin kana hin qabu barjeen, tanaafuu gartee saniif hin je'e jeen. وعندي ما ليس عند الله، wanni gartee rabbi bira hin jirreetu na bira jira kan hin je'e san، الكذب والخديعة، kijibuu fi mala baasuudha, san rabbi bira hin jirtu, na bira jirtii jeen. فتعجب، ni ajaa'iba duba gartee mootichi، عندما يجيب سؤاله، wayita gartee waan jesan deebisaa isaa wayita deebisu ni ajaa'ibe. Wanni gartee duba rabbi bira rabbiif hin taane naaf taate san jaartii fi ilmaaniin qaba jeen duba. Wanni rabbi biratti hin jire na bira jiru san kijibaa fi mala baasuudha, rabbi bira hin jiru jee duba. وأن لي ما لم يخلق وعندي ما لم يخلق الله، نبira waan rabbiin uumamne jira jechuun san qur'aana rabbiiti, qur'aanni kalaama rabbiiti, uumaa miti, rabbiin uumne jeen duba, santu na bira jira bar jeen. وأحب الفتنة، fitnaan jaaladha jechuun horii fi ilmaani jeen. المال إنما أموالكم وأولادكم فتنة. Rabbiin سبحانه وتعالى bar qabeenya keessanii fi ilmaan keessan yoo diin rabbi irraa isin shaakalan fitnaadha jeen duba. وأكره الحق، haqaan jibbaan jedhe san. والله إني أكره الموت، du'aan jibba، لكن الموت حق، ammoo duutii haqa, an du'aan jibba sani jeen duba. Gartee haqni hin jibbu, ammoo fitnaan hin jaalladhu, horii fi ilmaan sani jeen duba. Obboleessa kiyya gizee deebisuuf kana، فتعجب الملك، mootichi ni ajaa'ibe. وكذلك هاي ميتانو تم ينان وأشهد بما لم أرى، وين أجري رقابة ينان. الرسول صلى الله عليه وسلم أنا لم أره، إرجما ربي أين أجري، لكن أمو أشهد أنه عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. والله قرتي نبي محمد صلى عليه الله إرجما ربيتي، ربي تو إرجتي أين إرجما ربي تو غنانين اتين أمانين تقوم سجين أنا جئ ولين نركن رقابة فدوبة جين. هاي وأصلي سنو وأصلي بغير وضوء بانو. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أصلي صلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم أتودى في كوني على وضوئي، في كوني حال كونه لم أكن على وضوئي. يوم قرتي وضوء كبات بادس، يوم وضوء كبادس، إرجع ربي صلوات موسى جين. فتعجب منها الملك وأعطاه المال كله. Horii gartee gurbaa sanii dachaa godhee duba mootichi kun isaa kafale. انظر إلى هذه الحكمة، hikmaa laalime duba. إذن yoo gartee wanta akkasirraa fuudhame tooftaa itti jeeffattu, tooftaa diingee kana itti ooffattu haala kanaan duba. Gartee gurbaan kun beekumsa illee gama kaaniin barsiise, qabeenya isaatillee gama kaaniin fudhate. هكذا، akkana duba gartee. حياتنا، jiruun teenya، وحياة من قبلنا كيف كانت؟ Jiruun nama nun dura akkam turte؟ وهكذا كانت، akkana turte. Obboleeyyan kiyyan islaamaa، إنما أقول لكم فلنتمسك كتاب الله سبحانه وتعالى، كتاب ربي قبنه، وان كتاب ربي سبحانه وتعالى جهوتي هذا لأنه فهكذا، akka kanaani milkaa warri nun dura، فهكذا، nuti gartee akka haala kanaani kasaadha. Obboleeyyan، فلنرجع إلى الله، gama rabbii haa toobannu, gama rabbii haa deebannu, tanaan gartee dhaamu fadhaa. وأقول قولي هذا وآخر دعوتي أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.